jireenya ishee keessatti takkaayyuu dhala godhachuu yaaddee hin beektu. Dubartiin ganna 28 kun gonkumaa dhala godhachuu akka hin dandeenye wal'aansa ishee gargaarus fudhatteetti. Neelii Naawusalaa Siroonkaa dhalattuu biyya Keeniyaati. Jireenya ishee keessatti takkaayyuu dhala godhachuu yaaddee hin beektu. Dubartiin ganna 28 kun gonkumaa dhala godhachuu akka hin dandeenye wal'aansa ishee gargaarus fudhatteetti. Wal'aansichi nama yaada jijjiirratee mucaa barbaaduuf hiree badaa hin qabu jedhama. Onkoloolessa darbee wal'aansa baqaqsanii yaaluu yookiin sterilizeeshinii yookiin tuubaa laayijeeshin jedhamu raawwatteetti. Wal'aansi kun dubartii tasaa jireenya ishee keessatti mucaa akka hin godhanne godha. Bilisummaatu natti dhaga'ame jechuun ogeettiin Organizational Development Neelii BBC'f yaada kenniti. Itti fufuunis egereen koo guutummaatti kan ishee qofaa akka ta'u ishee gargaaruu himti. Wal'aansi kun ujummoo faaloopiyaan jedhamu duuchuu yeroo ta'u Getting Your Tubes Tied jedhamee beekama. Ujummoo gadameessa gudunfuu jechuudha. Keeniyaa keessatti bara 2020 hanga 2023tti dubartoonni 16,000 ta'an wal'aansa kana argachuu ministeerri fayyaa biyyattii ibseera. Dr. Niilii Boosiree gaayinaakoolojistii magaalaa Naayiroobii keessa hojjetanidha. Amma dura dubartoonni wal'aansa kanaaf dhufan dubartoota ijoollee hedduu dahan turan, amma garuu haalli kun jijjiiramaa dhufeera jedhu. Amma dubartoota ijoollee xiqqoo qabantu wal'aansa kanaaf dhufaa jira jedhu. Wal'aansi sterilizeeshinii jedhamu erga kennamee booda gara duraatti deebisuun ulfaataa waan ta'eef dubartoota fuula duratti daa'ima akka hin feene murtee dhumaa fudhatan qofaatti akka argatan jajjabeeffama. Dr. Boosireen hireen wal'aansa kanaa bakka duraatti deebisuu milkaa'uuf carraan jiru hedduu xiqqaadha jedhu. Siroonkaan falmituu mirga dubartootaati. Dhaabbata Keeniyaa miidhaa dubartootaa ga'u hambisuuf hojjetu keessaa hojjetti. Kitaaboliin dubbistee jireenya dubartootaa keessatti daa'imman jiraachuun dirqama akka hin taane itti agarsiisu himti. Booda jireenyi akkasii dhugoomuu akka danda'an hubadhe jetti. Wal'aansa kana fudhachuuf waggootaaf itti yaadaan ture. Boodas wal'aansa kanaaf maallaqa ishee barbaachisu qusattee wal'aansicha booda boqonnaa qabaachuufis hojii isheef ta'u hanga qabaattu obsiti. Wal'aansichi hospitaala dhuunfaatti shilingii 30,000 yeroo ta'u doolaaraan 230 gaafata. Mirga ulfa baasuu biyyoota adda addaatti rakkoo ta'een wal qabatee qaama ishee yeroo dandeessutti to'achuuf jecha murtoo kana fudhachuu ibsiteetti. Murtee ishee kana maatiitti wayita himtu eenyutu raajii hin taane. Sababni ammoo yeroo baay'ee jireenya ijoolleerraa bilisa ta'ee jiraachuu akka barbaaddu ibsiteetti. Akkuma Siroonkaa Muutoonii Gitaawuu akkamiin murtee wal'aansa kanaa fudhachuurraa akka geesse yeroo dubbattu waa'ee daa'ima godhachuu yaade hin beeku jetti. Diizaayinera miidhagaan keessoo manaa fi poodkaastarii kan taate dubartiin kun akkuma Siroonkaa murtee isheef sababni ijoon jireenya ofiif qofa jiraachuudha jetti. Qoricha ulfa ittisuu fudhachuun dhiibbaawwan cinaa irraan gahuu jibbitee wayita umuriin ishee ganna 23 ta'u wal'aansa kanaaf ogeessa bira deemtus ijoolleen kennaa waaqaatii ogeessa jedhuun yaadni ishee danqamuu dubbatti. Ogeessi kun jaalallee ijoollee barbaadu yoo argatte maal goota jedhee ishee gaafachuu yaadaati. Yeroos didamuu isheetti gadditeetti. Hawwiin ishee kun garuu waggaa 10 booda dhugoomfameefiira. Adeemsa wal'aansa kanaa irratti argattes yaalii ishee yuutuubii gubbaa viidiyoo daqiiqaa 30 qooddeetti. Hawaasa Keeniyaa keessaa dubartiin daa'ima godhachuu hin fedhu jechuun baratamaa miti. Gaayinaakoolojistii biraan Dr. Kiree Owaangaa ogeeyyiin fayyaa fedha namoota wal'aananii
seerawaa hanga ta'etti kabajuu ilaalchisee ogeeyyiidhuma gidduutti yaadni gamaa gamanaa jiraachuu dubbatu. Gitaawun amma dubartii ganna 34 qophaa jiraattudha. Murtee fudhatteetti gammaddee akka jiraattu viidiyoo gadhiisteen himteetti. Dubartoonni gariin miidiyaa hawaasaarraa jiran hawwii ishee dhugoomuutti isheef gammaduu yeroo ibsan hamileen ishee jabaateera. Dubartoonni da'umsaan qofa osoo hin taane karaa adda addaa hedduu addunyaaf gumaachuu jetti. Dhaloota filannoo ofii jiraatu keessa ta'uu isheettis gammaduu himti. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota koo addunyaan gara kamitti adeemaa jirti? Guyyaa guyyaan addunyaa keessa jirru kanarratti wantoota akkamiitu gaggeeffamaa oola? Nu hoo ejjennoon keenya maali? Gaaffilee ofii deebifnee itti jiraachuu qabnudha. Jallinni namoota addunyaa keessa jiraannu irraa guyyaa guyyaan bifa jijjiirratee as bahaa jira. Ammayyummaa jedhamee wantoota namoonni dhuunfaan qabatanii achi as bahaa jiran yoo ofii murtii jabaa qabaachuudhaa baanne irraa hin maqne ta'e gara ofii barbaadanitti nu oofuu barbaadu. Jireenya jallina ofii isaanii jiraatanii ittiin abaaraman nama keessa kaa'uu kan barbaadan hedduudha. Kanaafuu ejjennoo fi ofitti amanamummaa mataa keenyaa qabaannee haa jiraannuun dhaamsa Galaashawuuti. Haga dhumaatti waan dhaggeeffattaniif ulfaadhaa.